Nagaan keenya kan kabajaa fi jaalalaa bakka jirtanitti isin agahu. Kabajamtoota daawwattoota sagantaa safuu seeraa akkam ooltan. Sagantaa keenya safuu seeraa kunoo jalqabneerra. Har'a qabxilee adda addaa irratti qophoofneerra. Qabxii nuti har'a qabannee dhiyaanne odeeffannoo qabna. Akkuma kanaan dura toora intarneetiirraa kan hiikame hawaasni irraa barachuu danda'a. Kunis jira jechuu danda'a kan jedhanii fi irraas barachaa akka hubannoo seeraa argatan kan taasisu. Akkasumas immoo yaada daawwattoota keenyaa kanaan dura torbanoota lamaaniif kan dhiyaatee hin beeknee fi isaan garuu kan nu biraa hafanii hin beekne har'a hin dhiyeessina. Walduraa duuba isa daawwanne immoo gara qabxiitti aanutti dabarra jechuudha. Maarree odeeffannoof Geediyoon Mikaa'el isin eegaa jira daawwattoota keenyaa. Akkasumas immoo yaada keessaniif Margee Tasfaa isin eegaa jirti. Anaa fi Shatuun immoo dhimma har'a kaasnu irratti mari'achaa turree boodarra isinii wajjin wal argina jechuudha. Turtii gaarii. Odeeffannoo keenya jalqabaatiin Maatiyuu Daavid Keeraans maanguddoo umurii 58 Ameerikaa keessa jiraata. Hojjetaa yuunivarsiitiiti. Namichi kun maqaan isaa Keeraans ta'e osoo jiru miiltoo hojii isaa kan ta'e Wiiliyaam Doonaald Wuud eenyummaa isaa hatuun waggoottan 35 maqaa hate kanaan waraqaa eenyummaa baafachuun konkolaataa bituun haadha warraa fi maqaa ijoollee isaatii itti waamsisuun kana malee liqii doolaara 200,000 liqeeffateera. Abbaan maqaa isa dhugumaa garuu waan irratti raawwatame tokkollee osoo hin beekin maallaqa liqeeffatte deebisi jedhama. Innis sababa kanaan poolisiin qabamee waggoota 2 erga hidhamee booda dhimmichi poolisiin irra deebiin erga qoratamee booda eenyummaa isaatti namichi Keeraans jedhamu itti fayyadamaa jiraachuu bira gahuun Keeraans to'annoo jala oolchuun waan raawwate gaafatu. Namichi kunis maqaa namicha kanaan waggoota 35 itti fayyadamaa turuusaa ragaa ofitti baha. Poolisiinis ragaa argateen himata itti bane. Keeraans mana murtiitti dhiyaachuun himata eenyummaa namaa hatuun dhimma itti baateetta jedhuun hidhaa waggoottan 32 adabameera. Maddi CTV News. Odeeffannoo keenyattaanuun Chen Jinan jiraataa Chaayinaati. Haadha warraa isaa Yuhua wajjin waggoota 16 jiraatan ijoollee durbaa 3 horataniiru. Chen konkolaachisaa fe'umsa fageenya dheeraa waan ta'eef yeroo baay'ee ishee wajjin hin jiraatu. Yeroo gabaabaaf qofa gara manaatti deebi'aa ture. Chen garuu ijoollee 2 erga godhatee booda haadha warraa isaa shakkuu jalqabe. Haati warraa isaa mucaa isaanii sadaffaa yeroo garaatti baattu inni garuu mana akka hin jirre waan beekuuf waa'ee kanaa haadha warraa isaa waliin wal dhabdee keessa waan seeneef daa'imni isaa hundi akka DNA qorataman taasise. Bu'aan qorannoo DNA daa'imman Chen kooti jedhe guddise hundi kan isaa akka hin taane bara. Chen kanumaan wal qabsiisee haadha warraa isaa hiikuu akka barbaaduu fi abbummaan ijoollee isaa akka kennamuuf gaafata. Manni murtii dhimmicha ilaaluun Chen abbummaa ijoollee durbaa isaa hangafaa 2 kan kenneef yoo ta'u haati warraa isaas abbaa warraa isheef ji'a ji'aan maallaqa soorumaa akka kaffaltu ajajeera. Maddi South China Morning Post. Anteen Peraarii fi James Peraar obboleewwani herregaa fi saayinsii koompiitaraatiin eebbifamaniiru. Ameerikaa keessa jiraatu. Obbolaan umriin isaanii waggaa 24-28 ta'e kunneen sekendii 12 keessatti doolaara miiliyoona 25 hataniiru. Obbolaawwan kun beekumsa isaaniitti fayyadamuun weebsaayitii kiriiptoo Ethereum jedhamu cabsuun maallaqa kana sekendii 12 qofa keessatti gara herrega ofii isaaniitti dabarsaniiru. Maallaqa kana waggaa tokkoon dura kan hatan yoo ta'u seenaa keessatti hanni akkasii isa jalqabaa ta'u ministeerri haqaa Ameerikaa himeera. Ministeerri haqaa hanni kun indaastirii maallaqa Ameerikaa irratti dhiibbaa akka qabu himuun obboleewwan kunneen maallaqa kana akka deebisan gaafatamuun akka hin hannee fi maallaqni kun kan isaanii ta'uu agarsiisuuf carraaqqii godhaniiru. Akka qorattoonni yakkaa biyyattii jedhanitti yakki hanna akkanaa yeroo jalqabaaf raawwatame himannaan baname shakkamtoonni to'annoo jala oolaniiru. Maddi BBC. Odeeffannoowwan kanneen kan qindeessite Beeteleen Baayisaatii kan isiniif dhiyeesse Angeediyoo Mikaalii qophiiwwan safuu seeraatiif turti gaarii. Daawwattoota sagantaa safuu seeraa akkam jirtu. Yeroo yaada keessan nuuf ergitan yaada bilchaataa ta'e akkasumas illee qeeqa yoo qabaattan akka nuuf ergitaniif isin jajjabeessina. Torban kanaaf yaada keessan kan nuuf ergitan Abiyoot Sooromsaa, Aanaa Ammayyaa, Magaalaa Gindootii,
seera irratti hubannoo hedduu nuuf kennaa jirtu. Keessumatti keessummoota muuxannoo garaa garaa qaban affeeruudhaan muuxannoo isaanii akka nuuf qoodan gochaa jirtu. Akkasumas odeeffannoowwan dhimmoota seeraa irratti nuuf dhiyeessuudhaan barumsa guddaa nuuf kennaa jirtu. Jabaadhaa nuun jettanii jirtu. Yaada keessaniif ulfaadhaa. Abboomaa Cimdii, magaalaa Najjootii. Sagantaan safuu seeraa kolleejjii seera itti barannu nuuf ta'ee jira. Nu barsiisuu keessan ittuma fufaa nutis isin waliin jira nuun jettanii jirtu. Yaada keessaniif ulfaadhaa. Kumashii Lammaa, magaalaa Adaamaati. Qopheessitoota sagantaa safuu seeraa kan isin nuuf dhiyeessitan martii barsiisaa fi bashannansiisaadha. Osoo isin hin daawwatin hafneen beeknu isin nuuf maatii keenyadha. Nuuf jiraadhaa nuun jettanii jirtu. Isinillee nuuf jiraadhaa. Barattuu Boontuu Jiraataa, magaalaa Gimbiitii. Isin hordofee osoo hin baratin hafeen beeku hubannoon seera irratti qabus ballifachaan jira. Namoota isin hin daawwatin hafan hunda isaanii akka isin daawwataniif dhaamsa isaaniif dabarsuun barbaada jettee jirta. Yaada kee fulfaadhu. Sanyii Obsaa, godina Shawaa Kaabaatii. Qopheessitoota safuu seeraa. Ani daawwataa keessan yeroo hundaati. Baay'een isin jaalladhaa. Seerri bahee hojiirra haa oolu, dhugaan haa dagaagu nuun jettee jirtaa. Yaada kee fulfaadhu. Bashaadaa Leencaa, godina Shawaa, aanaa Dagamaatii. Sagantaan safuu seeraa barsiisaadha. Dookumentariin dhiyeessitan of eeggannoo akka godhannuuf nu gargaaree jira. Kadijjaa Ahmed, godina Wallagga Bahaa, aanaa Gudeeyyaatii. Guyyaa itti sagantaan safuu seeraa nuuf dhiyaatu hawwiidhaan eeggachaa jirra. Dafaa nuuf kottaa nuun jettanii jirtu. Yaada keessanii fulfaadha. Kunoo dhufnee jirra. Abduu Naasir, magaalaa Jimmaatii. Nagaa Teessoo, godina Shawaa Kaabaatii. Safuun seeraa hubannoo hedduu nuuf kennaa jira. Akkasumaan cimaatti nuuf ufaa warra nuun jettanidha. Torban kanaaf yaada keessan kan nuuf ergitan guddaa galatooma. Sagantaan safuu seeraatti fufaa daawwadha. Qabxilee qopheeffanne daawwannee deebineerra. Daawwattoota keenyaa kan daawwachaa jirtan sagantaa safuu seeraa Faanaa Broadcasting Corporate Televizhinii Faanaa fi Multimiidiyaa Zinnaash Olaanii waliin ta'uudhaan qopheessanii yeroo hundumaa sanbadduraa akkasumas immoo kamisas ni dhiyaatu. Yoo simmileqe immoo YouTube irratti FBC Afaan Oromoo jettanii safuu seeraa jettanii argachuu dandeessu. Yaadaa fi gaaffii dhimma seeraa irratti yoo qabaattan anaa dhufuun isin simannaa. Kunooti lakkoofsi bilbilaa keenya. Dhimmi nuti har'a haasa'uuf kaasnu abbaa warraa fi haadha warraatu waliin waggoottaniiraa jiraataniiru. Haati warraa fi abbaa warraa kun yeroo waliin jiraatan herrega baankii qusannaa kan daftara herrega qusannaa waliin qabu waloon. Akkuma baay'een keessan beektan haati warraa fi abbaan warraa and or jedhanii yookiin waliin jedhanii dubbanu. Sana yeroo bananii haati warraas akka barbaadde maallaqa sana baasuu dandeessi. Abbaa warraas akka barbaade maallaqa sana baasuu danda'a jechuudha. Akka nama tokkootti jechuudha. Akka nama tokkootti herrega sana hin baasu paaswoordii yookaan immoo lakkoofsa iccitii waliin beeku jechuudha. Waliin beeku kan herrega baankii sanaa. Maarree egaa walitti bu'uun waan hafu mitiiti. Abbaa warraa fi haati warraa kun walitti bu'an. Yeroo walitti bu'an jaarsummaadhaan eddii ilaalamaa ture booda waan walitti deebi'an hin taane hiikaan akka ta'u mana murtiitiin murtaa'ee waliiku. Seenaa dhugaa irratti hundaa'e isinitti himaa jirra daawwattoota keenya. Seenaa dhugaa ta'ee isaanitti himne akka uumamee akka itti hin fakkaanneef. Sana booda eddii hiikaan raawwatee booda addaan ba'anii garuu qabeenya isaaniituun hiratiin dura haati warraa kun. Eddii abbaa warraa ishee irraa adda baatee hojii itti fufame ture jiruuf jireenya. Jiruun itti fufee maallaqa argatte herrega baankii isa kanaan dura waloon banatanii turan irratti maallaqa naqxi yookaan galchiti. Sana booda abbaa warraa kun kana ciicateera amalli gaa abbaa warraa faatii warraa waliin jiraachaa yeroo turan amala warrii beeku mitiire. Kanaafuu. Akka isheen maallaqa sana gashite sana maaliin habeeku maaliin wanti beekamu hin jiru garuu maallaqa ishee gashi. Tarii moobaayilii isaa irratti ergaan seenuu danda'a miti. Ergaan seenuu danda'a. Maallaqni seen maallaqni bo. Shakkiin kee sirrii ta'uu danda'a. Qallamaanii keessa. Dhugaadha. Sana booda maallaqa isheen qobaa isheetti hojjettee baankii sanatti galchite sana hundasaa haree fudhata. Addaan ba'an.
Irga dan bahan ini boleh malak ni kali. Garuk abinya ni ranne? Abinya dan koden. Koden. Okay. Sabarnya, mama bela mana mampu tiru juru la. Tuh ni si cijuru esco. Tuh ni si cijuru ni malak asana hunda bahse. Itifaya dama asana boda kaya negar abiji negar teru dubertin sun nate malak asana itifaya dama afshenis bahsu. Hiroshen dem tu ti malak ni sheng ofisheti hujete amate galcite sun hundum tu bayera asana boda. Imeci garaman murti demi. Garaman murti erogesi tu malak aku nasamira jette sunnishen himatte. Nasami jette himatte ni mo insan ni malak aku ti. Kawali Kenya ti jeda. Lego irrego walor roti bana mi jeda. Imi ku namoni toko toko. Akakasanit imeci kana. Imi mudate sakana. Garamu mandu berti kana bayi mana ma ajaiba. Nami di adam bayi boda. Hirrega banki juru wanto tajran cuci sama leh seruma cuci fame audit teh hiramu tu kabu, sheni mo sojet teh sa kawashi sojet acuratna nagit eh seruma malak nak fudata mutahsteti, namun ni ada dadakin udah macam keramana mesti ti rodemun ada dadakin, ada sama leh ni tarik awalin sojet caturan sana tu. Namni bra, edai be, ufaya cerita namae, walin ka ani akan jenne, abbatan kaban, fakenya fama tu bisnesi kabatani, walin wajih hujatan sana tu, tarik dua bengke namu denda, acerita namae jadama, sihgal eh, wajih hujatan misana tu, malak nak cina kami. Nama jadi si sumala, bakat abban ninjuriti bakat bisnesi okan mau wajih dal dal awalin kabaneti. Aku mesti ni rega walosanan rana, mungkin bahagia furata saja itu. Tapi koshé, amma yang rana itu kawali niti, ada nimbane, wahana dada kasudan dawan tu kun. Kanu mo ogis sabar badawan teh, kuno tu ogis. Lepas rega amma jero kuni. Nampi berar raba, wambar tu. Ya, nampi berar raba, cuci kaba. Rega mana murti rakan iru, mana murti rakan ini hini kamne. Murti rumah itu senar kerana, kalau rumah daya ni cuma tu, sena aku nak nuhimajir tu kanat dia cah. Erga daya ani, odoh ni kami, dekhanat mal je curan dengnya, abenya walini dia curan dengnya gamatok kuni cah. Kalau rumah daya unsani seran bekam, mungkin namun dua bekulan dah. Jia tokku, jia lam, mungkin wagga tokku, mungkin wagga lam wana kasih daya ani thau dan dau, bela mana murti rajah curan dau cah. Mana murti, murti rumah odoh ni kini. Garumbo malak nu kundu fe malak a herrega walosan orang tegalunsa rakomatasa kabai cha. Lafati yokin mo dat abit umfashi tin ishin fitte malak yokin mo banki walosan orang tegaf ishin galchitu eu tu rafa yedamu kabai walin rafa yedamu kabu mo kopashi rafa yedamu kabdi hanjarusan gafalalu kata serat ini cha. Yohi kamte jirti kabinya umfashi thai cha. Amer sarra adani kamte enne Akan nama halagat, okey? Akan nama berat malay, akan nama abah mana wuih tokot, akan nama merga kabu tokot, kabinya kanara, okey? Malak kanara, fiyadamu dah merga kabu ecar. Karena kau degaf argamu, malak asila imanan e curan dehnya malak nukuni ecar. Malak wano walod ambanem, accounti walod ambanem, sila imanan. Ini saya guka apa? Ishin saya guka, ishin hankiya te kesat galfate ecar. Amma hilatani. Ye, ini mo. Malak ni kun iman ada anhata, oh thasa ittahasenu whatever, garumma malak ni sabragalai ratahan, duku Quran sabragalai ratahan, malak ana itfayeda mohson tein, malak ana bahasa, yoki ni sih ada besu, yoki ni mo beksese, malak ana futu yechuni kama malay, malak ana umfashitin, yoki ni mo tari matasitin fide uftakan, kopasatin itfayeda me argamena. Kun ya kagudan awan teve seheran tegafat amai cah, debis pun afin terkam. Serasa segafat awan teve cah. Orang dia daya aniru, galisannya daya era. Akta saat egaru regn walosun, incufam. Kun nama muda cuma, yoki mana murti cufu kaba, yoki ni mual tau kab, kamolel lame, mana murti tiyatani, regn walon nut waling kam nuku nufah cufamu, yoki banki dakani sakata sana cufsi sudan doy cah. Malak aci keseyur ergadang koda tanimbor. Mungkin mana murti yang gadang kodeh ribut, cufa muka betul itu, akta sah ini cufa, anjara kanam tiere, cufa mana? Kodenna berangge, iya, ikamale, kodenna ni, kanat ti, awak kanat ti fajar damun, namun kunis kanenne,
maallaqa kana baase tu qoddatanii rute sila manni murtii si gara qabeenya sanaan deema waan ta'ee fi kun akkasa ta'u kun akkasa ta'u kun immoo hadhorkamu faa waan jedhu kaasuu danda'a ture sila amma dadhabbii nama dhuunfaa tokko namni biraadhaa fayyadamuu hin danda'u gaaddaa yaa'aniiru yeroo baay'ee struu malu yeroo dhiyoos ta'uu danda'a garuummoo biizinasii addaas waliin hin qabani garuu dhamaatii dhuunfaa ishiitiin waan fidda kana. Maalirra bu'u amma kun tu nama biraati ta'e saamicha ta'aa haanna ta'aa gowwomsaa ta'aa maalirra bu'u dhimma yakkaati kun amma maallaqa dogoggoraan sibira seenee deebisuudhaa dirqama qabdaa jechaadha maallaqa keetii miti hankee qofa osoo akkaawuntii kee keessa osoo hin ta'e lafaayyuu argitee yennaa maallaqa hankee kan hin ta'e lafaa argitee taanaan mootummaadhaa deebisuu qabdaa yookiin waajjira poolisiitti beeksisuu qabda kun dirqama keeti kana gochuu yoo hin baanne seeraanuu si gaafachiisa. Submit in my account case in echa lafaw wargeteenna kaaste qama dimilalatu kennu qabda okin beeksu qabda echa kun naamsa guddaara waante efechal naamsa caala simmo yakkada waante ef abban qabeenya sunni jira abban qabeenya sunan gabe kamut beekame simmo isa kennamut addabahe motummaadan kennamu fi qaba echa yo abban san beekame motummaatu dhalaa eda serri biya kenya echa kanaf namne kun maallaqa imaanaadan ata u dogoguran isabrasen akkuma baankiin daldala Itoophiyaadha maallaqa yalaa gurratan kanatti jechaadha ta'ee hidhaniis haa ta'uu dogoggoraanis haa ta'u namoonni akkaataa kanaan fuudhan deebisuudhaan akka dirqaman seerreen kaa waan ta'eef namoonni akkaataa kanaan waliinii kanis deebisuudhaaf dirqama kan qaban ta'uusaa seerri biyya keenyaa ni kaa jechaadha. Dhimma kana kan kaasneef wanti kun nama mudachuu waan danda'uufu namoonni biraas akka barumsarraa fudhatan jechuuf kaasne waan ta'eefi. Haati warraaf abbaa warraa walii galanii yoo jiraatan baay'ee bareedaasaa hawaasa naannoofis biyyaafis ijoolleefis daa'imman dhaloota dhufuuf gaarii ta'a maatiin bu'uura hawaasaati yoo ta'uu baate garuu haala kanaan yoo addaan ba'an walitti bu'iinsa akkasii kun immoo badii biraallee akka nuumne of eeggannoo akkamii taasisuu qabu isa jedhu wajjin daballe yoo kaasne gaariidha. Dhugaadha mee waan tokko tokko dhuunfa kaasuu dandeesse. Asituu kaasuu danda'a akkamitti of eeggachuu qabu. Egaa wal futoonni waa baay'ee irraa of eeggachuu qabanii keessattuu murteessaniiru taanaan hiikamuudhaaf abbaan manaaf yookiin haati manaa hiikamuudhaan murteessaniiru taanaan. Addaan ba'uudhaaf. Addaan ba'uudhaaf murteessaniiru taanaan qabeenya waliin qabanii fi dhuunfaadhaan qaban sirnaan eeggachuu qabanii. Inni tokko qabeenya isa tokko kan waliinii yookiin immoo kan nama dhuunfaa kan walfuutota keessaa dhuunfaadhaan jiraachuu qabu. Fakkeenyaaf abbaan manaa konkolaataa dhuunfaadhaan maatiirraa kan dhaala qabaachuu malaa jechaa konkolaataan sun haadha manaadhaan gurguramuu malaa jechaa yeroo sochii mana murtii deemamuu danda'u sanitti jechaa yeroo hiikaadhaaf qophaa'an sanitti mana murtii hoolii mana bukaatu hoolii dubbisan. Odeeffannoo ni argatu. Qabeenya waloo keessa seenee qabeenya waloo qabeenya dhuunfaa wantoota akkasiidha qaama sadaffaadha haalli isaan ittiin dabarsuu danda'anii jira waan ta'eef dafanii tarkaanfii fudhachuu qabu ogeessa seeraatti mari'achuu qabu mana murtii dhaqanii qabeenyi sun qabeenyi waliinii fi kan dhuunfaadhaa qaban akkan sochoone qaama biraa sada yookiin nama birootiif akka hin dabarfamne dhorkisiisuu qabu jecha seef akka ta'aniif jecha kanaaf gochoota akkasiidha raawwatanii qabeenyi sun tasgabbaa'ee qoodamee. Daa'immanii fakkaataa ittiin ooluu danda'u abbaa manaa fi haati manaa erga walii galanii walii kanii yookiin walii galuu baatanis addaan yaa'anii qabeenya waliin qaban akkaataa ittiin waliin irraa fayyadamuu danda'an yookiin addaan qoddachuu danda'an. Han dhuunfaa qaban immoo dhuunfaa dhuunfaadhaan fudhatanii akkaataa ittiin deemuu danda'an irratti of eeggannoo gochuu qabu malee boodarra egaa nakaadee nahaalee wantoota biroo keessa seenuun kan danda'amu sababnaaf waan ta'eef of eeggannoo guddaa gochuu kan qaban ta'uusaa kaasuu barbaanna keessattuu. Herragaanis barbaadnee maallaqa sanduqa keessa jiru baankii keessa jirullee isallee dafanii cuqsiisuu qabu jechaadha. Gaafa sochiin mana murtiidhaa eegala abbaan manaa yookiin haati manaa herrega waliin qaban san keessaa lulluqfachuu waan akkasiitu jira waan ta'eef sun akka hin taaneef dursanii mana murtii dhaqanii bilook kuusuu qabanii jechaadha. Gaafa bilook ta'e manni murtii boodarra ilaalee maallaqachi keessa jiru akka waliin irraa fayyadaman akka addaan qooddatan. Gara fuulduraatti immoo akkaataa ittiin ijoollee isaanii ittiin guddifachuu danda'an irratti illee manni murtii kallattii kaa'uu fi danda'a waan ta'eef wantoota akkasii yoo hin godhiin inni humna qabu yookiin inni maallaqa sanarratti ajajuu danda'u yookiin inni abshaala ta'e inni konkolaataa gurgurachuu danda'u achi keessaa dafee gurguree qaama isa tokko miidhuu danda'a waan ta'eef dafanii tarkaanfii irratti fudhachuu qabu ogeessa seeraatiin mari'achuu qabu jedhee tanan yaada akka seeraatti jechaadha.
gaadawwattoota keenya akkuma ammaa jedhame keessumaa kanaaf kan miidhamtoota ta'an irra keessaan dubartoota. Maaliif jennaan baay'inaan nama mari'atan hin qabanii hiriyummaa baay'ees qabaachuu dhiisuu danda'u mana keessa jiru taanaan namoota baay'ee arguudhaaf dhiisuu danda'u waan ta'eef garraamummaan akkasii kan inni dhufu kanarraa kan maddedha. Nama mari'achuu, ogeessa seeraa mari'achuu, firaa wajjin mari'achuun barbaachisaa ta'a. Warri dhiiraa haala kanaan hin miidhamtan jechuutu hin ta'in irra jireessaan dubartootatu garraamummaa kanaan saaxilama. Dubartii utuma ishee mana keessa jirtu mana irratti gurguramne nan beekan. Abbaa warraa ishee mana irratti gurgure booda bakkatti galtu dhabdee daa'ima baattee kan gara waajjira keenyaa dhufte nan beeka waan ta'eef garraamummaan akkasii baay'ee kan mudatu dubartoota. Kanaafuu mari'achuun barbaachisaadha jecha hubannoon kun akka namoota kaaniifillee hubannoo ta'u fuudhaaf heeruma qofaaf miti wanti dhaalaa qabeenyi dhaalaa jiraachuu danda'a. Wanti waloodhaan hojiin hojjetamu jiraachuu danda'a hojiin biizinas yookaan immoo daldalli kana kanarratti akkuma wal beekumsi jiru walitti dhiyeenyi jiru wal haaluunis waan jiruuf wal jaallatanii jiraachuun akkuma jirutti boodarras immoo wal jibbanii yookiin immoo nagaa kan jedhuun addaa yaa'uun jira waan ta'eef yeroo hundi godhamu qabeenya waliinii beekuun barbaachisaadha. Wantoota hafteewwan tokko tokkollee adda baafachuun gaariidha. Akkanumatti mana murtii deemanii dhaabbachuu osoo hin ta'in. Qorachuutu barbaachisa waan ta'eef. Akkuma wal jaalalli jiru walii galtee dhabuunis jira waan ta'eef. Utuu waliin jibbin namni walii galtee dhabu jira. Wal jibbuun qofaa addaan waan ta'eef. Keessa isaa hamaan qabu. Keessa isaa walii hamaan qabu. Walii galuu dhabda. Wanta walii galuu dhabde sanarratti. Walii galuu dhabnus rakkoon qabu jedhee namni itti fufu jiraachuu danda'a. Namni tokko tokko immoo iddoo walii hin galle maal naa godhadhee kan dhiisu jira. Kanaafuu yeroo akkuma jaalalli jiru walii galtee dhabu waan jiruuf of eeggannoon barbaachisaadha. Keessumaa gama seeraatiin qabeenya dhamaan dhabu waan jiruuf akka of eeggattan jechumaaf mata duree kana kaasnee irrattis ibsa bal'aa kenninee galatoomii obbo Shatuu ulfaadhu siin jenna. Daawwattoota keenyaa egaa sagantaan keenya safuu seeraa kan ammammaatti daawwattan fakkaata. Isinis waan isin mudate kan biraa kan kana fakkaatu yoo qabaattan nuun ga'uu dandeessu deebisnee isaanii qoonna namni biraa irraa barata. Ibsan kenna gara waajjira keessanis dhufnee yoo jettaniif waajjirri keenya magaalaa Finfinnee naannoo Saariis gamoo Kaadiskoo darbii 2ffaa irratti argamna. Maltii miidiyaa zannaa sholaanii jettanii dhufuu dandeessu yookaan bilbiluu dandeessu maaltu si mudate mari'anna furmaata barbaanna. Midhaawwan isaan ragaan hundaatu dolfanii nu ibsanii yaada irratti kennuu dandeenya furmaata isaanii kennuu dandeenya yookiin immoo kallattii isaaniif akeekuu dandeenya waan ta'eef as dhuftanii furmaata hin dhabdanii jechuu barbaanna daawwattoota keenya. Waan nu wajjin turtaniif ulfaadha jechaa torban kun torban nagaa akkasiniif to'aa hawwina nagaatti.